Imbaasii jiraana maan qaqqabne garuu reeffa namaa erga qooree lafaa kaasnu qabna nuti Beeruut keessa. Sa'aatii 5 guutuu lafa ciiste. Sa'aatii 9 qabdee hanga sa'aatii 2 yookiin immoo sa'aatii Itoophiyaa sa'aatii 3 qabdee hanga sa'aatii 8tti lafatti dhiigni ishee qooraa ture mucayyoon tun jechuudha. Imbaasii kana qabna gaa. Imbaasii sirraa fayyadamuu malee yeroo jiraakee yeroo itti duute garuu dhimma kee qabna Beeruut keessatti. Kanaaf of eeggannoon barbaachisaadha. Mastaawotota ol ka'oos ta'e akkasumallee warroota xuraa'anii kanaan dura jechuudha. Dadhabanitti adaraa keessa yeroo qulqulleessan of eeggannoon barbaachisaadha. Ho'a kana wajjin wal qabatee mastaawotinis ta'e akkasuma girgiddaan isaanii amansiisaa miti. Kanaaf iyyuu of eeggannaa buuftee lafatti dhiigni ishee jiguun maal jechuudha? Hanguma kana diilallummaa isa biyya keessa biyya ormaatti illee akkasumatti walti jabaachuutti kaanirraa jechuudha. Kanaaf iyyuu imbaasii qabnattanii dhabdatina ijoolleen Beeruut keessa jirtan jechuudha. Of eeggannoo ofii keessanii tolfadhaa. Waaqa keessanis immoo ganama galgala isarratti of kennadhaa jiraadhaan dhaamsa kiyya jechuudha. Sababiin isaa iyyuu imbaasiin biyya kanaa hojii hojjeta hin jiru. Akkasuma darbitanii immoo namoonni gara biyya kanaa imalaa jirtan biyyi kun erga cufame waggaa 4 ol fixeera. Mootummaan biyya kanaa fi mootummaan Itoophiyaa gargar kutanii turaniiru. Lammata mootummaan qabdu biyyi kun jechuudha. Kallattii biraatiin karaa biraatiin lootanii warra biyya kana seentan borrakko yoon isirra ga'ee namni sin dirmatu tokkollee hin jiru jechuudha. Dubaay irraa gara biyya kanaa, Baalee irraa gara biyya kanaa, Joordaan irraa gara biyya kanaa biyyoota biraa qaxxaamurtanii booda gara biyya kanaa kan dhuftan booda yoo rakkoon isirra ga'ee namni sin dirmatu hin jiru jechuudha. Barnoota abjuun koo raawwate milkiin koo siin tolee dhahaan darbatames nan kaasne mogolee. Fuunee hordoftoonni Saaroon Entertainmentii nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa isiniif haa baay'atu jecha. Egaa akkuma beekamu obboleettiin keenya fuudhii kurnaffaarraatidha kan isheen darbitee yookiis immoo darbamtee kuftee lubbuun ishee keessaa ba'eetu jiru jechuudha. Namni gaafa jalqaba manaa bahu haadha isaa, abbaa isaa, fira isaa, aantii isaa dachee keessatti dhalate dhiisee kan inni biyyaa bahuu fi gidiraaf siqiqii hundumaa keessummeessee jireenya koo jijjiiree maatii koo jijjiiree bultoo koo jijjiiree dhala koo boriif egeree kaa'ee yookiis immoo wanta tokko lafa kaa'een darba jedhee jechuudha. Egaa jireenyi immoo kamtuudha. Namatti dhiyoo kan jiru yeroo baay'ee iyyuu du'a jechuudha. Salphaatti du'uu dandeessa. Egaa obboleettiin keenya kunis fuudhii kurnaffaarraatidha guyyaa kaleessaa kan isheen boqottee jirti jechuudha. Kan isheen boqottee ganama sa'aatii 9ttidha jechuudha. Sa'aatii 9 qabdee hanga sa'aatii 2tti yookiis immoo sa'aatii Itoophiyaa sa'aatii 3 qabdee hanga sa'aatii 8tti lafa ciisaatti kan turte imbaasiin qaqqabe tokkollee hin jiru jechuudha. Sababiin isaa imbaasiin biyya kanaa Beeruut imbaasiin qabu yoo jenne sirriidha qabatamaatti gaariidha jechuudha. Sababni ani akkas jedheefi sa'aatii 5 guutuu lafa teessee dhiigni achitti qooreechitti kan tare dhiigni keessaa namni jechuudha. Osoo battala sanatti qaqqabamtee balaa lubbuurraa oolus hafuu dandeessi, dhiisuu dandeessi. Inni kun harka rabbii jira waan ta'eef jechuudha. Guyyaa hiree keetti kan biyya lafaa kaarra deemtu waan ta'eef. Egaa obboleettiin keenya kunis kana ga'u lafa turte jechuudha. Maaliif zeegaan biraa qomoon biraatti bu'uu hin danda'u. Yakka du'a namaatti yookiin reeffa namaatti buuteen rakkoodha mataa keetti jechuudha. Isaanis lafatti dhiisanii bakkee sana keessatti dhiigni keessaa qooraa ture jechuudha. Imbaasiin biyya kana situ gargaara malee inni sin gargaaru jalqabayyuu jechuudha. Ofiisaayyuu sirraa fayyadamuu malee si fayyaduu hin beeku imbaasiin biyya kanaa jechuudha. Maaliif akka isaanii taa'anii garuu anaafuu gaaffiidha. Garuu immoo akka namaatti immoo ji'aanis ta'ee akkasuma immoo mootummaarraa waan kututan qabu garuu immoo nuuf dhaabataa hin jiran jechuudha. Yoo itti dawwaltees ta'e yoo itti rakkoo keetti mattee rakkoo keessanatti hiikaa yookiin immoo furmaata si fiduu hin danda'an jechuudha. Isaan jechuudha rakkoo sitti fidanii sirraa fayyadamuudha. Kallattii sirraa fayyadamanii kallattii waa sirraa kutatan barbaadurraa kan hafe siin fayyadan. Garuu seerri imbaasiin biyya tokko keessa kan dhaabatee fi rakkoo warroota lammiisaaf dhaabata yookiin immoo rakkoo lammii koo nan qaqqaba nan fiiga harkaan nan qabadha. Akkasumallee rakkoo lammii koof hin dirmadhaadha malee lammiitu naaf dirmatee na gargaaree ani immoo taa'ee nyaadhaa miti jechuudha. Mucaan tun amma hojjetachuu biyya baatee hanga sana bakkee keessa turuu jechuun maal jechuudha? Zeegaamtu biraa lamumti biyya kana akkam nutti kolfu. Hanguma kana garaan keenyas biyya ormaatti akkasitti walitti jabaachaa jira jechuudha. Biyya keessaallee haa ta'u yuuti. Sila diilolloofne jechuudha. Diilallummaan biyya sana biyya kanattis immoo nu qaqqabeera jechuudha. Kanaaf iyyuu ijoolleen biyya kanallee yeroodhaa yerootti dhufaa kan jiramu guutummaa hedduu keessantu jirtu jechuudha. Yookiis immoo firootas ta'ee adda akkasumallee karaa biraatiin gara Dubaay irraa gara kana Baareen irraa gara kana Joordaan irraa gara kana biyya kana dhufaa kan jirtan jirtu jechuudha. Biyya kanaaf mootummaa erga gargar kutatanii turaniiru. Yoo rakkoo sirra ga'e eenyu sii dirmata. Erga gargar kutatanii walii galtee addaan kutatanii turanii yoo xinnaate gara waggaa 4 walii ta'a jechuudha.
erga biyya kana erguu dhorkamee jira cufamee cufaadha. Garuu karaa biyya kana seentee rakkoon biraa yoo si qunname imbaasiin si qunnamu hin jiru. Isa dura dhufe iyyuu kunoo bakkeetti ilaala reeffa isaa waan ta'eef jechuudha. Du'aa kee bakkeetti ilaalee yeroo isaaf mijateetti sii dhufa yoo ta'e malee abadan reeffa kee lafaa kaasuu sii dhufa malee fayyaa keetti siin gargaaru imbaasiin biyya kanaa jechuudha. Imbaasii fayyaa keetti siin gargaarre du'aa kee garuu reeffa lafaa kaasuu qabna biyya kana keessatti jechuudha. Enna kanaaf iyyuu biyya kana daraa keessatti dhufiina itti kaateetti iyyuullee keenyatti galagaltee jirte jechuudha. Takka tasgabbooftee nagaa argattee turte jechuudha biyya kana keessatti. Amma itti galagaltee jirte jechuudha. Namoota hedduuti kan sammuu dhabaallee jira jechuudha. Of eeggannoo godhadhaa. Of eeggachuun barbaachisaadha. Waaqayyoos nama eegu isinillee akkasuma kana of eeggachuun barbaachisaadha. Namoota hedduuti kan waggootuma hedduu hojjetanii sammuullee dhabaa kan jiranillee akkasumallee of gadhiisaa kan jiran jiru jechuudha. Kanaafuu hadaraa keessan of eeggannoo godhadhaa. Obboleettii keenya kana ammoo lubbuu ishee mootummaa waaqayyo keessatti ishee yaadatu akkasuma maatii firoota isheef jajjabina of eeggannoo godhadhaa. Akkasumallee yeroo mana keessa hojjettanis ta'e lafa hojjettanitti wantoota hojjechuudhaaf jettan dursaati itti yaada ilaalaa jechuudha. Wanti kun na baasamoo nan baasu wanti kun na miidhamoo nan miidhu jedhaati ilaalaa malee callistanii mastaawutii xaragii jedhaniif akkasuma barandaa xaragii jettee fiiddeetti gadi hin ba'in. Nama keessa isaan beektu akkasumallee wanta sana keessa jiru hin beektu wanta du'aa ta'e hojjechuudhaaf jettu sana jirtu hin beektu waan ta'eef kanaaf dursa ilaallachuun barbaachisaadha. Aduu saafaatiin immoo hadaraa keessa mastaawutii hin xaragina. Sababni isaa iyyuu aduun aduudha. Humni mastaawutii irra jiru yookiis immoo mastaawutiin aduu keessatti hin baqa waan ta'eef gaafa achi humni achi seetti intini ta'uu fi akkuma kana dabalatee immoo aduudhaan qabatee dhiigni keessa illee hin danfa jechuudha. Sanarraa kan fa'e sammuu illee isin sooruu danda'a waan ta'eef yeroo sana isin mastaawutii daragaatti bira dabartaa illee kufuu dandeessu jechuudha. Utuu mastaawutiin kufiillee kufuu dandeessu jechuudha. Maaliif aduun biyya kanatti baay'ee har'a jedhee jira waan ta'eef jechuudha. Biyyoota irra baratee yeroo baay'ee ho'aatiinidha jechuudha. Kan saaxilamtee jirtu waan ta'eef of eeggannoo godhadhaa yoo dandeessan ganamaaf galgala mastaawutii dhiqaa. Sanarraa kana fe'iyyuu mastaawutoota zaagan, mastaawutoota qoshanii turan, mastaawutoota yeroo dheeraa turan ofii keessa ittiin darbina. Dhiiratu qulqulleessa. Dhiirattaaf fidatan isaarraa kanaaf yookiis immoo ofii isaanii kallattii biraatiin qulqulleeffatan malee wantoota karaa girgiddaa bakkeedhaatiin adaraa keessan of eeggadhaa. Ijoollee eenyuufaa mudachuu danda'a immoo namoota paartaayimii hojjetan namoota akkasii yeroo baay'ee isaanii qunnamu wanti akka kanaa jechuudha. Namoota akka kana karaa bakkeedhaan qulqulleessan namoota maaliif paartaayimiin si bitaniitu sa'aatii sanatti hojjetta waan ta'eef dhimma kee hin qaban isaanillee jechuudha. Kanaaf of eeggannoo godhadhaa. Akkasumallee namoonni immoo dhaabbataas hojjettanis immoo of eeggannoon isin barbaachisa jechuu barbaada. Imbaasii nuti qabnu imbaasii reeffa keenya lafaa kaasuu malee reeffa keenya yookiis immoo fayyaa keenya nu gargaaru hin qabnu. Kanaaf of eeggannoo godhadhaa. Imbaasii qabnattanii abdiin godhatina. Waaqayyo abdii keessan kaadhaa of eeggannoo godhadhaa. Isin jechuu barbaada dhaamsa kooti.